Oromoo diinni warri naftanyaa kaleessa biyya bulchaa tures warri wayyaanee nu saamee kalee biyya galees warri isaan barsiisanii nu raggatanii deemanis wanni ittiin nu dadhabsiisuu barbaadan tokkoffaan Oromoo addaan qoqqooduudha. Dhagayaa Oromoon shilingii miti sharafamtu Oromoon takka muraddaa. Mootummaa ummataan filame ka gurbaa poosaadhaan gad ergamu osoo hin ta'in ka isaan nuu filan osoo hin ta'in ka ummanni keenya filatee eebbifatee muudatu jallaa fi gowwajjees osoo hin ta'in ka aayyoo fi abboon isaa eebbiftu hadduu haadha abbaan amoorte osoo hin ta'in cunqursaa dhufaa dabraa jalatti ka oggolu osoo hin ta'in ka isiniin ajajamu dhaabuu danda'uudha qabna jechuudha. Na dhageessu humna na dhageessu Harargee na dhageessu qabsoo mi'aa qabsoodha laalaa qabsoodha isin caalaa namni beeku hin jiru yoo isin irraanfattan gaarran kana caalaa wanni beekaa hin jiru kana beekaa yoo gumaan bakar waaree akka ba'u barbaaddan gumaan elemoo qilxuu akka ba'u yoo barbaaddan hawwiin jaarraa baagadaa osoo aaduu biraa kutee sun akka bakka ga'u yoo ka barbaaddan taate filannoo tanarratti nama isinii ta'u warra isin guddiftan ta qabsoo kana keessatti hirmaachaa ture ka aayyoof abboof ergamaa ture ka wayyaaneef ergamaa ture osoo hin taane ka naftanyaadhaaf ergamuudhaaf qophaa'u osoo hin taane ka abbaa gadaa keenya kabaju ka abbootii amantaa keenya kabaju ka qeerroo keenya kabaju ka minilik faarfatu osoo hin taane filachuudhaaf qophaa'uu danda'uudha qabdan jechuudha. Kanaaf anis kaleessa akka ilma keessaniititti akka obboleessa keessaniititti akka nama isin keessaa biqilee barnoota rabbirraa fi faranjirraa argateen isin bira dhaabbateetitti qabsoo kana xumuruudhaaf marxoo tiyya akka gabaree teenyaatti ol sassaabadhee itti seeneetiin jira jechuudha. Miseensa kaafaawoo ta'ee abbaa keessan abbaa keenya mararaan barwaan ta'e beeytu kaaniin hanqama yaani mirqaanii akkasii haasareefu